Albamii isaa ittiin beekamtii argate kan duraa Sanyii Mootii bara 2009 odoon baasin dura artistaa Haacaaluun mana hidhaa Amboo Karchallee keessatti waggaa 5 hidhameera. Abbaan artistaa Haacaaluu obbo Hundeessaan bara Haacaaluun dargaggummaadhaan Karchallee Amboo keessatti hidhamee ture gurbaa jabaadhu hidhaan qoraasuma dhiiratii jechaan akka turan Haacaaluun tanaan dura miidiyaa irratti dubbatee ture. Obbo Hundeessaan gaafiif deebii Reuters wajjin godhan irratti ilma isaanii dhabuu isaaniitiin lapheen isaanii akkamitti cabee akka jiru tarreessan. Ana mana keessatti dabalamutti garaan koo fayyu, madaan koo fayyu, madaan koo akkamitti jiraata. Lalgaloko, lalleen kan tufaa lalgaloko, yaarabbichuu turee lalgaloko, walaafi. Waan haala yeroo ibsu duudhaa fi dhugaa aadaa Oromoo weeddisu roorroo uummata isaarra jira jedhe ifatti baasu kan jagnummaa uummata isaa ibsu sirbaati ture. Maalaan jiraan sirba faarumaan fudhatama argate. Artistaa Haacaaluun bara 2016 hojii isaa hawaasa Oromoo biyya alaa jiraatuuf dhiyeessuudha. Yeroo as United States dhufee turetti biyya afaan Oromoo irratti dhiyaatee maalaan jiraa wanni sirbeef akka itti Oromoon Finfinneedhaa fi naannoo ishiirraa itti buqqifame ibsuufanii jedhee ture. Kan sidinqoo amma godinni addaa Finfinnee kun bulchiinsa isaatu kan Oromiyaati malee kan Oromoon keessa baay'ee jechuun hin danda'ama. Gaafa hojii aartii keessa gaafa immoo jirtu wanti sitti mul'atu hedduudha. Warri Yaayyaa Gullallee, warri Yakkaa, warri Galaan, warri Abbichuun kun waggaa 130 dura yeroo ontuun isaaniirraa fudhatamu humnaanis tooftaa bulchiinsa yeroo sana jiruutiin qe'een isaaniirraa fudhatame ammas waggaa 40-50 booda naannoon kun akka gosa Yaayyaa Gullallee kana fa'aa akka ta'u gaafan tilmaamu Gullalleen kan tufaa gaara Abbichuu ture Galaan Finfinnee marsee jedhe. Meejeri mee sagaleedha. Lalgaloko, lalleen kan tufaa lalgaloko, gaara Abbichuu ture lalgaloko, walaafi. Haacaaluu keenya waa'ee Oromoo jee Oromummaa isaa fedheef nu jalaa ajjeesani yoon akkas ta'anis giseen guddadhinaa ajjeesan jechuudha waa'ee Oromummaa kiyya fedheef. Oh, bakka itu saja. Mama? What? Why you miss him? What? Kapsoftu kanaaf jiraatee miti reeffa kee sodaatanii.